Iyyuma karaati. Ajaa'iba Rabbi. Maali hamileen goggoyduun akkasii? Haaya. Wa eenyu? عن علي رضي الله عنه قال: Aliyyu ibn Abi Xaalib Rabbi irraa haa fedhu. كنت رجلا مزاء. Gurbaadhaan ta'e ka mazyii hoddummaatuun ta'e. فأمرت المقداد. Miqdaad ilma Aswadiin ajaje Nabii naa gaafadhuun je'eeni. فسأله. Nabii naaf gaafate. فقال فيه الوضوء. Mazyii keeysatti wudu'aa fi wa ghaslu dhakari zakara dhiquudhaa fi wal istanjaa'u istanjaa fi wal wudu'aa keeysa jira najisa jechuudha. Gariin riwaayaa fa'ammartu Ammaaran ajaje jetti. Gariin riwaayaa ifiifiin gaafadhe jetti. Ifiifiin gaafadhe ta jettu immoo sababaa jechu. Ammaariin ajaje ta jettu isaan lachuu ni ajaje jennaan jechu. Waani soddaa ta'eefi qaanfatee namatti ergate. Haaya. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا قام في المسجد. Anna rajulan gurbaan tokko masjida keessa dhaabbate. فقال يا رسول الله. Jee duuba yaa ergaa Rabbi. من أين تأمرنا أن نهل؟ Mee eessarraa hajjii umraa hidhanne, eessarraa nu ajajja? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jee. يهل أهل المدينة. Warri Madiinaadhaa ni hidhata. من ذي الحليفة. Zulhulayfaarraa hidhata. ويهل أهل الشام. Warri Shaam ammoo ni hidhata. من الجحفة. Juhufaa bakka je'an. ويهل أهل النجد. Warri baddaa ammoo Iraaq ni hidhata. من قرن. Qarnal Manaazilirraa hidhata. قال ابن عمر. Abdallah ilmi Umar akka je'e. ويزعمون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wayaz'umuuna ummanni ni ja'a an hin dhageenyee ni ja'an Rasuuliin ni je'e ja'an. ويهل أهل اليمن. Warri Yaman ni hidhata. من يلملم. Yalamlamirraa hidhata je'e ja'an. وكان ابن عمر يقول. Abdallah ilmi Umar ammoo ni ja'a. ولم أفقه هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yalamlamii kana ani Nabiirraa hin dhageenye. Ummanni immoo warri Yaman Yalamlamirraa hidhata ja'aa ja'an. Ee dhugaadha isumaatu hin dhageyni jennaan. وعنه رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Gurbaa tokkoon Rasuul gaafate. ما يلبس المحرم؟ Muhrimeen maal hidhataa namni hajjii keessa jiru? قال لا يلبس القميص. Qamisa hin uffatu. ولا العمامة. Imaamatallee hin maratu. ولا السراويل. Kofoollee hin uffatu. ولا البرنس. Kalooytaallee hin kaayyatu. ولا ثوبا مسه الورس. Huccuu ammoo gaa warsiin tuttuqees waan urgaa'u tuttuqees hin uffatu. أو الزعفران. Takkaa'u za'afraan ka tuttuqe. فإن لم يجد النعلين. Yoo kophee lamaan dhabe immoo kuffii malee. فليلبس الخفين. Kuffii lamaan uffatee koomee jalatti haa muruu ja'a. حتى يكونا تحت الكعبين. Koomee lamaan jalatti amma ooltutti. كتاب الوضوء. Kitaabul wuduu'ii wuduu'atti dubbatan ismun limaa yusta'malu. Wuduu'a jechuun ismun li isticmaalil maa'i fil a'daa'i. Waduu'a gaafa jenne ismun li baqiyyatil maa'i fil inaa'i jechuudha. Hayyee. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jee. لا تقبل صلاة من أحدث. Salaattiin nama hadasee hin qeebalamu. حتى يتوضأ. Hamma wudu'atutti hadasa jechuun kulluma waan namarraa dhufuutiin hadasa jedhan. قال رجل من حضرموت. Gurbaan tokko ni jee immoo Hadramawtirraa kan ta'e. ما الحدث يا أبا هريرة؟ Maali hadasni kun yaa Abaa Hureyraa maali? فقال فصاء. Fusaa'un jechuun ammoo hafuura sawtiin sagalee hin qabne. أو ضراط. Takkaahuu xaaxii ammoo sagalee qabdu. وعنه رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Rasuulaa ju'uun dhagaye. إن أمتي. Inna ummatii yaanii ummata lijaabaa jechuudha. Ummanni kiyya ammoo kana jalaa owwaate. يدعون يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaadhaa ni yaamaman. غرا. Gurran balancuu fuulaa tahaa hin seenin salaat qaraatii. محجلين. Muhajjaliina muuxoo balancoo tahan yaamaman. من أثر الوضوء. Ajlii wudu'aatii jecha ja. Balancoon fuula adiidhaani jedhan. Muuxoon ammoo kottee adiidhaani jedhan. Tafardaa. Warri ummanni moommo guyyaa qiyaamaa fuulli gaarre. Kotteen isaanii afraniis adi. Nuura wudu'aati. فمن استطاع منكم. فمن استطاع منكم namni isinirraa danda'e. أن يطيل غرته. Dhiqaansa fuulaan dheereeffatu. فليفعل. Ee فليطل غرته وتاجيله haa dheereeffatu jedha. عن عبد الله بن يزيد الأنصاري رضي الله عنه. أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gama rasuulaa himate boo. الرجل الذي يخيل إليه. Gurbaa gama isaatti fakkeeffamu. أنه يجد الشيء في الصلاة. Salaata keessatti wayii harkaadhaatti fakkeeffama kan قال بطنه qurqurja garaadhaatti dubbate. فقال. Jee duuba rasuul. لا ينفتل. لا ينفتل salaata irraa garan galin hin bahin. أو لا ينصرف. Salaata irraa garan galin. حتى يسمع صوتا. Hamma xuuxii dhagayutti. أو يجد ريحا. Takkaahuu ajaa hamma beekutti yaqiina malee shakkii wudu'an diidu jechuudha. Yaqiinumaa wudu'a namarraa diiga. Haaya. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نام. Rasuuliin ni rafe. حتى نفخ. Hamma huursun rafe. ثم صلى. Salaate. ولم يتوضأ. Waa wudu'an ni jedha. وربما قال. Takkee immoo ni jedhe. اضطجع حتى نفخ. اضطجع ni ciise حتى نفخ hamma hafuu hamma gaa huursutti jedha. ثم قام فصلى. Ka'ee sagade. عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال. Je'e. دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة. Arafarraa deebi'e. حتى إذا كان بالشعب. حتى إذا كان بالشعب. Hammattuu gugee bakka haroowwanii takka. نزل. Qubate. فبال. Fincaane. ثم توضأ. Wudu'ate. ولم يسبغ الوضوء. Wudu'an guuttanne jechuun wudu'a jabaan wudu'anne. فقلت الصلاة يا رسول الله. فقلت nin jee الصلاة salaata barbaaddaa sagaduuf deemtaa yaa ergaa rabbi. فقال الصلاة أمامك. Gizeen salaataa boo si dura si dura. فركب. Yaabbate. فلما جاء المزدلفة. Muzdalifaa yogga dhufe. نزل فتوضأ. Bu'eeksi wudu'ate. فأسبغ الوضوء. Wudu'a guuttate. ثم أقيمت الصلاة. Salaattiin iqaamaa godhamte. فصلى المغرب. Magriba sagade. ثم أناخ كل إنسان بعيره. Namuutu gaala isaa ciibsate. في منزله. Bakka jiru ciibsate. ثم أقيمت العشاء. Ishaa'iin iqaamaa godhamte. فصلى. Sagade. ولم يصل بينهما. Idduu salaata lamaanii sunnaan saganne jam'ii godhe. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه توضأ. توضأ ni wudu'ate. فغسل وجهه. Fuula isaan dhiqe. أخذ غرفة من ماء. Hammaarrii bishaanii fudhate. فمضمض بها. Isiidhaanii wudu'ate. واستنشق. Funyaanitti ol nannaqe. ثم أخذ غرفة من ماء. Hammaarrii fudhate. فجعل بها هكذا. Akkasitti harka lamaan waliin maxxanse. أضافهما إلى يده الأخرى. Gara harka haanii maxxanse. فغسل بها وجهه. Fuula isaa dhiqe. ثم أخذ غرفة من ماء. Hammaarrii bishaanii fudhate. فغسل بها يده اليمنى. Harka mirgaa dhiqe. ثم أخذ غرفة من ماء. Hammaarrii bishaanii fudhate. فغسل بها يده اليسرى. Harka bitaa dhiqe. ثم مسح برأسه. Mataa isaati haqe. ثم أخذ غرفة من ماء. Hammaarrii bishaanii fudhate. فرش على رجله اليمنى. Miila mirgaarra dhangalaase. حتى غسلها. Hamma dhiqutti. ثم أخذ غرفة أخرى. Hammaarrii biraan fudhate. فغسل بها يعني رجله اليسرى. Miila bitaadhaa dhiqe. ثم قال. Jee. هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. Dhoorki haa gabbahi ni dhageeysaa. Akkanuma akka wudu'atuun dhagaye, arke. عن أنس رضي الله عنه قال Je'e كان النبي صلى الله عليه وسلم ni fixate. Hadiisa irratti dhaabbatu. Eh? Hadiisa hangii achirratti dhaabbatu. Hadiisaan geeyse. سبحان.